nama ajjeese manni murtii itti faradee mana hidhaa seenee torbaan lama booda namni sun bahee karaarra ka deemu arganii jira. So akkami kun ta'uu danda'a? Seerri dalagaarra oolu jecha. Malaamaltummaan, horiin, korrapshiniin waan akkanaatiin dalagama. Itti gaafatamni hin jiru, namni si gaafatu hin jiru. Amma hin beekama bar nama kan namni gadhiise illee hin beekama. Itti gaafatamni hin jiru, namni hin du'a, itti hin gaafatamu. Nama hedduutu du'e Hacaaluu irraa jalqabee haga mootummaan kun dhufe ganna 6 keessatti nama hedduu du'e. Nama du'e san ebalu ajjeeseen hin jiru, mootummaan investigeetiin godhu ima callisa achumaan kuttee haftii jechaan tissuu qaba. Oromoon lafa yoo jedhan egalitarian view qabdi. Lafti Oromoota Oromoo godaantee bakka feetee galtaa akka nu dur beennutti jijjiiramaa dhufee lafti commodity ta'ee hin bitan hin gurguranii amma naagalasu. Anis economistii waan ta'eef naagala I understand that garuu biyya Oromiyaa jedhaniin tana keessatti lafti ka bitamu ka gurguramu awaajiin illee haa dhoogganii awaajiin illee dhoowwuu haa baatanii ka bituuf ka gurguruus warra mootummaa kana keessa jiru seeruma ofii baafte diigdee lafa bitti lafa hin gurgurta. Asiin dura dubbadhee jira amma Oromiyaa keessatti magaalaa maqaa ta'e Naqamte jedhi, Adaamaa jedhi, Shaashamanne jedhi, Asalla jedhi, Finfinnee jalaa bahii Finfinnee wanni Oromoo takkaa keessa hin jiru. Magaala maatii ta'e Oromoo jedhamtaniin keessatti Oromoon uummata akka hin qabdu. Uummata birootu itti horee keessa jiraata. Akkamiin lafa kana acquire godha yoo ati jette bar namni dalagee yoo jiraate rakkoo irraa hin qabnu. Ani abbaan fedhee namni Oromoo hin ta'in biyya Oromoo keessa yoo dalagee biyyi silaa eega biyya jedhan nu maraafuu qixa eega jedhan biyya jaraatiis. Yoo karaa seeraatiin dalaganii argatan rakkoo hin qabu. Garuu akkaataa jarri lafa prime land jechaan lafa magaalaa qixxee, lafa biizinasa, lafa waayoo itti ijaarti gabayaatti argattu, lafa kana jarri akkitti bitanii malaamaltummaan, korrapshiniin namni Oromoo maallaqa waan hin qabneef warra Oromoo ka biizinasa qabu gurguruu manna uummata Oromoo hin ta'in kana yoo gurguran tokkoffaa horii guddaa argatanii lammaffaa qaaniin hin jirtu miliyoona 5 yoo jarri jedhan uummanni kun miliyoona 6-7 ol dabarsee kennaaf. So Adaamaa keessa yoo deemte amma biyya Oromooti afaanumaan malee Oromoon takka hin qabu. Biildiingiidhaan daawuntaawunii Adaamaa keessa jiru 2019 asirratti asiin dura dubbanne booda jane yoo ka yaadattu ijoolleen biyyaa ijoolleen Oromoo ta maallaqa qabdu lafa jarri kadhattee dadhabde nu kennaa jettee naftanyoota especially naftanyoota Arsii keessaa maallaqaan bittee lafa san cufa jara control godhee ijoolleen Oromoota maallaqa qabdu warra kiraa kafan jararraa kireeffatanii biizinasa achi godhan jecha. So sadihan kana yoo ati ilaaltu mootummaan sun it has failed us. Waan Oromoon duraan karaa baatee dhumattee jijjiirraa hin finna jedhanii namni kun marri itti dhumate amma yoo ati ilaaltu wanni sun cuftiif duuba deebi'ee nuti duraan mootummaa ihaadeetta wayyaaneen durfamtu san gaafa dura dhaabannu waan jarri Tigree taateef miti waan jarri uummata keenya miiteef. Miidhaan sun amma daranuu itti fufe nama qaamessaayyuu yoo amma as taa'ee gaafa biyyatti muummichi ministeera Oromoo jedhan mootummaan naannoo Oromiyaa hin jirti kuni cufti uduu jiru uummanni Oromoo yoo akkana dararamu yoo du'u yoo hidhamu yoo ajjeefamu mana hidhaatii baasanii yoo nama ajjeesan hoteela keessaa baasanii yoo nama ajjeesan waan nama qaamessuus. So waan nama naannoo ta'e booda jenne kanumaa walitti dhufa jecha namni hin du'aa itti gaafatamni hin jiru. Amma wanni kun akkanumatti biyyeerra haraniitu adeemti dubbataa open season on genocide. Gaafa achi gaddeebine Oromoon garbu gabsinoo leelaa waan feene dalaynaa jedhaa itti deeman. Ummata akkana jedhu intentionii jaraa oduu beenu. Nu intentionii jaraa oduu jarri dubbanne beenu. Intentionii jaraa ammoo jarri awaajii baasaa dubbachaa deemu. Oromoo balleessina wallaggata Oromooti jedhee shaalaqaa Daawit dubbate. Bar'aan nama karaa deemu nama faannoo sappoorti godha jedhurraa dubbachuutti hin jiru. Warra faan on deemu gurguddaa jaraa waan jarri dubbatan isinii hima. Amma walii himanii wal gorsanii jaran akkana hin jedhina afaanii dhoysaa jedhanii amma waan san xiqqoo akkasiin dubbatan malee intentioniin jaraa ammallee diinummaa Oromooti wanni jara mootiveetu godhu. Uummatatti shakkiin hin jiru.
kuni diina mootummaa nama ciqqamee jaraan lola haalolaniin sila mootummaan tokko beeyta nama si garagalcha dheetti deemu ufitti hin dhiisu sanirraa rakkoo hin qabu akka nama tokkooti lolu jara ofirraa dhoowwuma qabaayu mootummaan garuu biyya teenya yoo as deebine Oromiyaatti namni du'u jira nama ajjeesuun beekan itti gaafatamummaan hin jiru mootummaan waraana bobbaasee shiftaa nama ficcisiisa. Kana dhaabuu qabani shawaa lixaa shawaa bahaa arsii keessa ka wallaggaa silaan dubbatanii dhiisa. Wanni kun dhaabachuu qaba waan kan uummata keenya irraa dhaaba jechuu malee wanni biraa ka jennu hin jiru. Oromoon nu wayyaayaa jedheeti ijoolleen 5,000 ol karaa irra dhumatte itti jabaataa dhufe waan Oromoo kan namni lafaa kaasu hin jiru ijoolleen dhumachuu jirti. Wanni kun ta'uu hin qabu jecha barbaada obbo Dajane. Gaariidha meetti deebina qeerroon 5,000 olitti dhume 5,000 amma 17,000 dhume gara kanatti deebi'uun kun ammam nama saalfachiisa akka ta'e beekamaadha. Mee Dooktar Milkeessaa naannoo kana sirriittis beektaa sirna sana keessas turte naannoodhuma mootitti dhalattettis dhiyoodha. Lammata kan baay'ee nama yaachisaa ta'ee fi baay'ee nama ajaa'ibu iddoon noonnoon shawaan lixaa iddoo Oromoon mana keessatti akka boqqollootti waadame kuni daangaa Guraagee godina Guraagee Jimmaa fi Shawaa dhiyaate seentiraal Oromiyaadha. Daangaa warra shororkeessaa tootaa kanaallee wajjin hin jiru. So egaa mee kaan ittiin deebina waan kun taatee kana akkamitti ilaalte? Galatoomi Dajane duraan dursee uummata keenya Oromoo akka boqqollootti waadame boombiin mana keessatti cidha godhatee cidha akka namaatti seera Rabbii eegee uummata wal fuudhee bakka tokkotti mooraa tokko keessatti dallaa tokkotti itti cufanii boombiin waadanii guban akka namni sun illee beekamnetti uummata gara 50 ol ta'u boombiin gubate Rabbii jannataan haa qananiisu jechuu barbaada. Maatii warra hafeellee Rabbi haa jajjabeessu jechuun barbaada. Specifically wanni kun wanna jabaadha. Medivaaliidha wanni isaa wanna fagoodha waggaa 500 dura wanna raawwachuu danda'u jedhamee seenaa keessatti dhageenyaan dubbisna. Namni manatti itti warri Abisiiniyaatuun akkasiin adabbii kana godhuu waan seenaa keessatti dubbifna. Waa waggaa 800 meeqaa dura har'a jaarraa 21ffaa keessatti miskiina waa takka siyaasan beeyu tonkolii takka keessa hin jirre nama Rabbii bakka tokkotti gubuun baay'ee namatti dhaga'ama san irraa jechuu barbaada. Oromoo guyyaa tokkos godhe malee Oromoon mana tokkotti deebisanii uummata guban miti. Amanee nama kooti jedhee ka inni ol baasetu diinoonfatee kana godheef jecha malee Oromoon kanatti beekee goota. Oromootti kun hin dhufu ture. Haa ta'u egaa erga sana jedhee booda wanni kun wannuma waggoota 3 darban kana keessa Oromiyaa mararra raawwataa ture. Bakka hundatti argineerra dhalli namaa yeroo gubatu Wallagga Bahaa, Horroo Guduruu, Midaaqanyii, Shawaa Kaabaa Darraa, Shawaa Bahaa bakkeewwan hedduutti wanni gubuu kun uummata walitti qabanii akka wanni ciincessuu nama fayyaa gubuun kun kuni moraalitii haamleen waan kana haasa'uudhaafu haasa'uun baay'ee ulfaataadha jennee wanni kun waan bara har'aa haasa'amuu hin dandeenyetu nurra gahaa jira. So maaliif ta'e wanni kun jennee yoo haasofne waan Profeesar Mahammad jedhe
irraa sheerii godheetiin waan walitti dhufeenyi mootummaa kanaaf walitti dhufeenyi uummata Oromoo maal fakkaata amma maali waan jedhu san silaa mootummaan maal gochuu qaba waan Profeesar Silaase. So waan addunyaa irratti mootummaa sirriin raawwattu. Seera eeguun, nagaa namaa tiksuun, qabeenya namaa tiksuun waan sun waan akka addunyaatti beekamtu. Wanni sun hin jirtu Itoophiyaa keessaa. Wanni amma jirtu maali jennee yoo laallee walitti dhufeenyi uummata Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa walitti dhufeenya gabroonfataa fi uummata akka gabraatti ilaalamu ta'e jechuudha. Gabroonfataan kun taaktikiin inni itti fayyadamu hedduu. Sirni gabroonfataa uummata dhaqee jilbeenfate gita bittaa jedhee yoo of ilaale uummata san uummata diina jedhee ilaala. Akkamiin cabsoo akka qabu, akkamiin jilbeenfachiisuu akka qabu, akkamiin yeroo dheeraa bushuuf akka isaa tolutti tarkaanfilee fi imaammata hordofuu qaban hedduu qabu mootummaan gabroonfataa. Walitti dhufeenya Oromoo fi mootummaa amma jiru walitti dhufeenya gita bittaati. Gita bittaa keessatti imaammatoota hojiirra oolan keessaa tokko shororkeessuu jedhama. Shororkeessitee jilbeenfachiifte. Imaammatoota san keessaa ka Abiyyi mootummaan Abiyyi akka malee hordofaa jiru waan shororkeessaa mootummaa shororkeessaa ta'e jechuudha. State terrorism hordofaa jechuudha. Shororkeessee sodaachisee jilbeenfachiisee yeroo dheeraaf akka namni ol hin jenne yeroo dheeraaf akka namni oromummaa isaa jibbu yeroo dheeraaf akka Oromollee miti jechisiisuuf jecha imaammata shororkeessanii jilbeenfachiisuu kana hordofaa jechuudha. Imaammatoota shororkeessuu kan keessaa tokko mootummaan ofumaaf qaroo uummataa lafarraa fixu ofumaaf uummata nagaa kana ajjeestee addabaabayii fannisu akka uummanni argee sodaatee rom'ee mana deebi'u gochuu uummata dirooniin fixu uummata mana tokkotti sassaabdee gubu akka namni waa'ee isa darbe akka namni waan hoogganaa ofii kaduu illee haa ta'u akka yaadanne gochuu imaammata hedduu dhaga miidiyaa fayyadamuu propagaandaa mataa namarraa fuudhu akka dhugaan hin mul'anne gochuu waa hunda qara dabarsitaa jechuudha. Imaammatoota hedduudha achi keessaa kan amma laallu waan shororkeessuu keessaa ka ajjeesuu gubuu kana irratti xiyyeeffachuun barbaachisaaf kaasa. San keessaa amma imaammata kana yoo hordofu Abiyyi cakkaanyi akkaataa namni lammata mootummaa Abiyyi irratti ol hin dubbanne gochuuf jecha Oromiyaa keessatti ilmi irraa du'ee yookaan abbaaf haati irraa du'anii kaafeen dubbatu afaan qabatee akka inni ta'a. Akka hin dubbadhuanii mee xiqqumaallee bula akka namni jiru. Namni silaa abbaan irraa du'e ilmi hin dubbata. Ka ilmi irraa du'e abbaan ni dubbata. Ka abbaan manaa irraa du'e haadha manaa dubbata. Ka haati manaa irraa du'e abbaa manaa dubbata. Yoo duune walumaan duune jechaa kan jedhu uummanni tokkummaadhaan akka jiraatu uummanni sirriin. Abiyyi waan sun akka hin taaneef jecha shororkeessee namni ilmaansaa 5 awwaalee hin dubbadhu jedhee akka taa'u gochaa jira jechuudha. So wanni kun baay'ee gadi fagoo ta'uusaa himuun barbaachisaadha. Baay'ee gadi fagoo namni battee urgeessaa gaafa awwaalu walitti hin dubbanne. Gaafa guyyaa sadeessoo isaa dhaqee laalee akkasumaan ijaan wallaalee dafee keessaa baqate. Haati warraa abbaa warraa awwaaltee maal tajjeese yoo jette na dhiisaa jette. Kun gabrummaa saayikolojiidhaan dabalatee xiinsammuu namaa gabroonfatee haga yeroo dheeraa bushuudhaan waan itti deemaa jirudha jechuudha. Amma gaa taaktikiiwwan inni ittiin nama ajjeesu keessaa tokko ofumaaf rashana, ofumaaf halkan rashanan. Kana sirriitti hin beekan. Qeerroon Oromoo mataa qabdu
ka abiyyiin geessitee masaraa mootummaa galchite hundi dhumatteetti bara. Hundi ka hafte laga jirti. Ka hafte laga jirti hundi dhumatteetti. Ka lama sadii fi muraasni immoo ka horii argattes ka afaan qabattes ni jiraatti. Garuu qeerroon Oromoo ka godinaalee hundarraa qindeessaa turan hundi hidhamanii manidhaa baafamanii rashanamanii badanii jiru. Kanarratti dabalataan immoo uummata nagaan ni gubatu. Amma waan ka ofirra darbee immoo itti affeeran. Ofii ka gubanirra itti affeeran. Amma waan humnoonni faannoo jedhamu kun affeerraa mootummaatiin horoo guduruu fi Wallagga Bahaa akka weeraran godhameera yeroo darbe. Akkuma sila kaafte Shimallis Abdiisaa Baardaa dhaqee ji'a tokko dura walii galtee godhameen faannoon daangaa ce'ee horoo guduruuf Wallagga Bahaa giddaa ayyaanaa kiramuu horoo guduruu aanaalee baay'ee jaardagaa jaartee sanarraan haga dhufee fincaa ga'utti duuba sanarraan akka weeraran godhaniiru itti affeeranii. Weerarsiisanii erga namni gubatee erga namni lafarraa dhumatee jedhee immoo miidiyaa ofiitiin hin dabarsan utuu du'anii warri bilisiginaa. OBN tasuma waan kana dabarsu. Kan onnoo dabarseera OBN. Noon bar Finfinnee fi Adaamaarraa xiqqoodha bara dhiyoodha. Walisoorraa hin beektaa gaduma xiqquma ammayyaatti yoo gadi buute ni seentaa bara. Kana riippoortara dhabanii hin gabaasan. Maaliif imaammata mootummaa keessa jira waan ta'eef jechuudha. Imaammata ofii ajjeesuu yookaan itti affeeranii diina yaamanii ficcisiisuu keessa jira waan ta'eef jechuudha. Amma waa lama adda baasuun barbaachisaadha. Oromiyaa keessa wanna hidhannoodhaan socho'amuu fi daangaa Oromiyaa irraa warra seensifaman adda addatu jira. Oromiyaa keessa Abiyyi warra Oromoon taane impaawar gochuu barbaada. Warra Oromoo hin taane yookaan immoo saboota kaan nama an Oromoo miti jedhu yookaan immoo namoota makaa ta'e impaawar gochuu barbaada. Warra Oromoo qulqulluu ta'e ni rukutaa. Kun imaammata isaati. Jalqabaa kaasee haga har'aatti kana sadarkaa dhaaba keessatti kan inni haasa'u dabalatee quban qabama. Nama Oromoo qulqulluu ta'e nama Oromoodhaaf dhaabbatu hin balleessa. Minority kana ol kaasuu barbaada. Durumaa kaasee tokko kanaa naa qabadhu. Kalammeessoo faaktarii adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromootu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kun karaa barbaachisaa ta'een seexanallee haa ta'u itti yaamee Abiyyi waliin loluu barbaada. Waraana bilisummaa Oromoo kan hin jaallatu. Seexanaa fi mootummaan Abiyyi wal ta'ee nama Oromoo naashinaalizimii gaggeessu waraanuu barbaadan. Ni yaammata seexanallee. Kana an waan Abiyyi jalatti dalageera. Barcuma guddaarras tureera. Waanan dhimma dhuunfaan jiru. Waman beekuuf. Ana keenyu ergamee sachii barcuma guddaarra taa'uu nan danda'a. Garuu haqa Oromoo kanan dabarsu. Fedhii dantaa waan biraan qabu jechuufan kana kaase. Dhugaa Oromoo tan dubbadha. Abiyyi fedhiinsaa kana tokko. Isa kana immoo galmaan ga'uu fi waa hedduu fayyadaman. Kalammeessoo Dammaqee Mokonnin itti aanaa muummichi ministeeraa kanaan dura ture dhiyeenya kana bakka biraa nama biraan bakka buusan kun saboota Oromoo hin taane Oromiyaa keessa jiru haa hidhachiisnu jedhee imaammata san dhiyeessee approve ta'ee saboota Oromoo hin taane hidhachiisaniiru haga funyaaniitti. Oromoon garuu shimala manaa irraa hiikaniiru. Shimala. Sababa kanaatiif Oromiyaa keessatti hidhannoon haga isnaayiperii saboonni kaan hidhataniitu Oromoon hidhannoo akkan godhan ka qabdullee irraa funaananii shimalallee akka manatti nambifanne godhan. Lammeessoo itti aanaa muummicha ministeeraa imaammata sanaan hojiirra oolche imaammanni Abiyyi immoo maal akka ta'e ni beeyna. Kanarraa kan ka'e itti aanee Oromiyaa diiganii saboota xixiqqoo kanaaf akka olaantummaa argatanitti Oromiyaa kana bakka baay'eetti qoodanii dhiyeessu ta'anii.
Kun imaammataan waan yeroo dheeraa waan irraa dubbadhaa ture waa hedduu kan. Kanaafuu wanni isaan godhaa jiran Oromiyaa keessatti saboota Oromoo hin taane hidhachiisuudhaan waan hin malle waan Oromoo nagaa Oromoo qulqulluu lafarraa fixuudhaan egaa isaan adeemsa keessa Oromiyaa bushuu dadhabameera. Kanaaf Oromoon kun diigamuudha qabdi. Oromiyaan diigamuu qabdiitti waan jedhutti geeffatan jechuudha. Amma akka walii galaatti biyya sana waan Oromoo busha maal kuni inni soba adiidha. Abiyyi Oromoodha. Maal isaati Oromoodha? Eessa isaati Oromoodha? Ilaalcha isaati Oromoodha moo? Haadha isaati Oromoodha moo? Abbaa isaati Oromoodha moo? Maal isaati Oromoodha Abiyyi? Tell me. Nothing. Waa takka ofirraan qabu. An eenyu Itoophiyaa yoo bushee irraa gaafiin qabu. Mirga Oromoo ni eega taanaan maa dammaqaan hin bushin, maa Tigreen hin bushin, mirga Oromoo ni eega yoo ta'e. Yoo Oromoo qalee guba ta'e yoo ta'e garuu abbaan koo maaludha maal? Oromoo qulqulluun Oromoo qala yoo ta'e diina Oromooti jechuudha. Garuu Abiyyi waan sana haalli guddin isaa sana gochi waggaa 3 keessatti raawwate illee waan namaan galchu never Oromoodhaan walitti dhufu. Abiyyi na kofalsiisa yeroo ilma abbaa gadaa maal jedhamu na kofalsiisa. Ana beeka. Na caalaa namni Abiyyiin beeku yoo jiraate Lammaa Magarsaa. Argeera, deeggaree argeera, jala deemee argeera, ergamee fi argeera. Maalummaa isaa argeera. Kaartaa inni baatee socho'u ijaan argeera. Kaartaa inni Itoophiyaadhaa baatee socho'u kan inni print godhee ittiin Itoophiyaa kana deemu argeera harka isaa irratti. Sanaaf jecha Oromoon gubatti ammas jechuudha. Kanaaf tokko waa Oromiyaa keessa jiru kana gaachuudha. Adeemsi Abiyyitti jiru Oromoon gubatee Oromoo fixanii dadhabsiisanii gaafa jedhan dhumarra Biraanuu Naggaafaa waliin ta'anii kaartaa dhiyeessantu jira jechuudha. Sadhuma gaafsan eenyu Oromoo Wallaggaa fi Oromoo Arsii maaltu tokko godhee siin jedhan. Oromoo Shawaa fi Oromoo Booranaa maaltu tokko godhee siin jedhan. Ammallee jechaa jiru. Afaan isaa, afaan Baalee, afaan Booranaa, afaan maalii jedhanii ittiin deeman. So waan Oromiyaa keessa jiru irratti yoo laalle Abiyyi imaammata Oromoo diiguu qabatee waan jiruuf ilmaan Oromoo miskiinni ni gubataa deemaa jiru. Ka Oromiyaa alaa immoo naannoo Amaaraa keessa waan hidhachiisame adeemsa lola Tigraay wal qabatee waan jiru akkaataa Abiyyi faayinoo hidhachiisee gamasiin itti fayyadamaa ture sansila irraa dubbatanii. Sanarra irra deebi'an. Waama sirrii haasoftan waama jechuun itti dabaluu hin danda'an. Yeroo sanatti akka feetan godha hidhadhaa isin warra Itoophiyaa wanni godhudha. Ilaalchi keenya tokko, galmi keenya tokko, mul'anni keenya tokko, Itoophiyaa durii ganaanaa taate san ka ulfaattuu durii deebisnee finnaa waliin jedhanii walii galanii Abisiiniyaa durii san mataa kee haa qaban irra walii galanii Tigraay rukutan. Achi gaafa deebi'an immoo Oromiyaan nu fedhanii Profeesar Sila dubbateera. Ka hafte garbuumoo maal jedhan Amaarinyaan waan maal gabsinoodhani jedhanii as deebi'an. So akka walii galaatti Oromiyaa irratti lolli waamichi godhamee keessaa alaan irratti godhame kun galmi isaa tokko. Miskiina kana gabrummaa jala deebisanii waa ijaan argine wama xiqqoo waggoota 30 darbe keessa ijaan argine kana nurkaa haxaanii balleessuudhaa deemu. Waa'een dimokiraasii isa yaadamu. Waa'ee olaantummaa seeraa bara Abiyyi jiru keessatti seera kan jedhamu hin jiraatu bara Abiyyi jiru keessatti. Seera jirtu turtellee bara wayyaanee seera turtellee hunda balleesseetu waa hunda lafa iddoo kana amma kanaatti bilbilaan abaluu kennaa jira. Lafa iddoo akkasii beeta mangistiin irratti ijaarradha waan ta'eef uummata irraa naa buqqisaa jira. Bilbilaan
xalaalleen barreessu. Teelee keessaa sheerii amma kanaa nama akkasiitii kennaa bilbilaan. Nami odiitii nan gootan jedhee paarlamaa irratti haasa'u bara. Namni kun nama bara Atsee Haile Sillaasee bara yoo xiqqaate tsaafii tizaazii barreessiteetu seera jettee xalayaadhaan beeksifte. Namni kun paarlamaa ofii irra taa'uun nan gaafatiin jedheetu birriin ani UA irraa kadhadhee dhufuun mana babbareechee bakka adda addaa isinii babbareechu akkamiin odiitii ta'inaan jetta paarlamaa jedheeni asii gaditti dubbate. Nama kanatu seera hin jiraatu malee waa'een baraabii keessa. Kanatti uummanni keenya gubatee bakka hundaa gubachuu jira. Dubbii Dr. Milkeessaan jedhe sanii walitti qabaa waan qabdu na fakkaata. Asiin dura namni hedduun waan kan irraa dubbachuu ture obbo Dajane. Asiin dura magaalaa Asallaa keessatti waraana qabdii, information argannee qawwee qabdii, Adaamaa keessa qawwee qabdii jennee informationa kana karaa jalaatiin bora mootummaatii dabarsinee ture. Wanni sun tarkaanfiin takkallee hin fudhatan. Ammallee hin qabdi. Sodaatteetuma teette malee pilaanni jaraa Oromiyaa keessatti waraana gizee tokko kaasuu ture. Warra gubbaattu faannoon gubbaa sun jarjartee jalaa kaate malee ammallee warri kun hidhatee biyya keenya keessa hidhatee taa'ee jira. Especially Arsii keessa waraana qabdi leenjitee jirti. Mootummaan kana hin beeytu jechaan namatti ulfaata. Waan guddaa hada bigger picture yoo laalle dubbiini Itoophiyaa keessa contradictionii guddaa jira. Contradictionii guddaa jira. Akka biyyaatti uf dura deemuuf contradictioniin kun hiikamuu qaba. Contradictioniin kun ammoo akka hin hiikamne warra waan jaraan hin malle argatetu waan kana gadhiisuu hin barbaadan. Compromise gochuu hin barbaadan. So wanni barbaadamu maali? Itoophiyaa tana tokko godhanii walitti qabanii Prime Ministerii ta'anii akka Maandeellaa san faarfamuuf silaa warri olii warri faannoo kuni uummatallee maqaa dha'uu hin barbaadu. Waan gaafattu kana jarri dhiisuu hin barbaadu. Kanaafuu namni tokko baduu waan qabuuf eenyutu baduu qabaa ka jedhu. I think calculationiin Abiy Ahmed kana na fakkaata. Itoophiyaa tokko godhanii deemuuniif silaa warri oliitiif Oromoon bakka takkatti biyya ta'uu dadhabdee jirti. Projektiin kun ganna 150 deemuu jira. So Oromoon baduu qabdii ka jedhu. Itoophiyaan tokko taatee deemuuf jarri hin baddu tole hin jettu Oromoo balleessuu qabnaa. Oromoo balleessuu jechuun nama ajjeesanii lafarraa fixuu utuu hin ta'in waan bilisummaa walabummaa Oromoo keessa jirtu tana keessa ajjeesanii Oromoon harka kennattee nu Itoophiyaa jettee afaan ufii kanallee abbaan dangootee afaan Amaaraa afaan naashinaala jettee afaan san fudhattee akkasitti haa bitamtuu barbaadan Oromoo. Kana na fakkaataan. So Prizimii kanaa yoo laaltu waan lafa irra deemu kun it makes sense. Sii gala jecha wanni kun. So amma fakkeenya yoo fudhatte obbo Dajane miidiyaa irra waan deemu laal social media irratti cult personality uumu. Cult personality nama tokko waaqa ol qixxeessanii itti amanu yoo ati nama sani waa jette namni miliyoona si duulaa si arrabsaa maal jedhaa warri kun cufti mindaa kafalaniiru. Warri kun namicha kana necessarily Abiy Ahmed amanee utuu ta'e tokkoffaa mindaa argataa lammaffaa maybe jarri sunillee waan visionii Itoophiyaa kan amma Abiy deemuun kana share godhan faata. Hedduun jaraa Oromollee natti fakkaatu. Ammas bahanii social media kanarratti fuula jaraa hin beeytu akkaawuntii miliyoona jira. Abiy Ahmed yoo ati tutte sidduulan. Wannoo laaluu ture amma ajaa'iba. Deeggarta nama kenna nama guddaa interview gootan. Akkatti nama san arrabsan yoo ta'e agarte gurra qaban. So kana maaliif godhanii namicha kana waaqaan waaqa qixxeessanii gaafa inni waaqa qixxaa'e namni isaan waa jechuu in sodaata. Sodaa amma duratti Dr. Milkeessaan jedhe san amma biyya keenya keessatti ijoolleen asii yoo biyya dhattu magaalaa itti dhalatte buluu hin dandeettu. Ijoollee asii deema bakka ibaa bulaa asiin jedhan. Maaliif
caasaa jaraa kana empower godhanii caasaan jaraa kun eenyu worship godha Abiy Ahmed worship godhanii nama biyya alaatii dhufe kana ija shakkiitiin laalanii jarri ammootu si hidhuu si ajjeesu waan feete si godhuu dandeetti namni qabalee bulchu humna inni qabu si hidhuu danda'a si baasuu danda'a hatta si ajjeesisuu illee danda'a so seerri hin jiru biyya san keessa seerri wanni hin jirreef ammoo intentionally akkana fakkaatutti intentionally maaliif dadhabsiisanii booda waan jarri pilaanni godhanii bilcheessu jirantu jira so asiin dura gaafa Abiy Ahmed prime ministerii ta'e ganna shaniin dura OMN irratti dajani sila fakkaata interview goonee ture guyyaa inni madooshaa Hayilamaariyaam irraa fudhate Itoophiyaa faarsuu jalqabe guyyaa sana Minilikiin maqaa dha'ee waan nuti takkaan dhagayin Amaarri illee uummanni warri aktivistoonni Amaaraatu Minilikiin hin faarsan maal jenne gaafas namichi kuni takkaahu taarikan beeku yookaan ammootu politics of appeasement nama gammachiisanii nama sobuu maaliif nuti amma we are old enough Hayilee Fidaafaa illee dhaqqabnee jirra politika akkanaa akka isaa kanaa mille Hayileen faa dhugamaan jijjiirraan Oromoo akka dhufu barbaadaa ture wanni takkattiin maali contradiction Itoophiyaa kun akka gaarii waan galeef natti hin fakkaatu zamana sanillee amma nama hedduu waan galee na fakkaata maaliif afaan jaraa irraa dhageenya hagam akka jarri Oromoo jibban Oromoo hagam akka gabroomsuu barbaada amma zamana kan namni waan kana siin mormu hin jiru asiin dura waytanu dubban namni gariin hin shadhu gama jarri tun akkana yaaddi jedhan namni faannoon deema jedhu namni bulchaa Eertiraa ture Shaalaqaa Daawitiin ba'an namni imaamaa koo zamana san wanno qarqaarsaa ka mootummaa isallee deemuunii ture gabbayee Oromoo dhiibnee keenya galchinaa yoo jedhu udu'an waan san dubbadheeraa OMN irra bayee 7 years ago namni nan amanu jarri akkana godhuu barbaadan udu'an jedhe amma afaan jaraatii dhageenya waan san irra hamtuullee dubbatan so hammeenna jaraa kan akka gaariitti waan galeef natti hin fakkaatu yoo galeef ammootu intentionally inni wanni barbaadu jara empower godhee Oromoon baddee Itoophiyaa tokko godhee hiiroo Itoophiyaa ta'ee Maandeellaa ta'ee biyya saniif dura deemuu barbaadu kun ammootu hin ta'u branch Davidian jedhanii warra tokkotu ture ganna 30 dura Texasiif California keessa ummata wayiitu ture ummanni sun liidara jajjabaa qaban liidaroonni jaraa delusional akkuma amma waan amma mootummaan Itoophiyaa dalaytu ka California tokko Heavens Gate jedhanii ni ufajjeesaa jennaan marru kophee baafatanii ufajjeesan ka Texas kun illee waraana taankiin itti dhufe waraana Ameerikaatiin lolaa jedhee gubatanii dhumatan namni ganna gaafas ganna 10 olii hin yaadata jedhee yaada kalti jechaan waan mataa namaa kana control godha amma mataa namaa hedduu control godhanii jiran horiin kun cufti horii eenyutu horii biyyaan amma Minnesota yoo dhayte namni nu beennu firoottan illee ni qabna Abiy Ahmed akka waaqaati isa laalan maal godheeti yoo ati jettu siingal jara wajjiinillee haasa'uu hin dandeettu because ummata nama irrational ta'a namni beektaa irrational jechaan wanni jarri haasayan waan mataa namaa gad seenuu miti so namichi kun akka waaqaatiin laalan namichi kun poolisiin isaa ani isa personally isan beeku isarraa dubbachuu hin danda'u wanni irraa dubbachuu danda'u waan inni dalagu irraa dubbata namni personally isa beeku akka Dr. Milkeessaa kana la caala credibility qaban nuti ammootu waan inni dalagu irraa wayita dubbannu wanni inni dalagu waan gartee nama kennaa gaarii miti cryptocracy jechaan cryptocracy'n biyyiti sun diinagdeen isiillee ummataa fi miti ka jaarame gatiin akka malee qaalii namni jiraachuu hin danda'u yoo ati waan kana gaafatte waas maqaa siif baasanii Oromoo taate shaneesiin jedhan yoo ati Oromoon ta'in yookaan maqaa wayii siif baasanii akka ati waan kana lamuu irra deebitee hin dubbanne si godhan but ani wanni an jedhu wayyaane illee wanni sii balleesse waraana caalaa diinagde
mootummaa Abiy Ahmad tanallee nuti dubbanne nuti dhabaanne illee wanni isii lafaan ga'uuf deemu diinagdee. Diinagdeen isii qullaa ontee jirti maallaqa hin qabanii gatiin meeshaa akka malee ol ka'ee jira. Amma birrii rakasa godhanii wannoo gabaa gurraatti wal qixxeessuufaa barbaadan jedhanii waraana qofa osoo hin ta'in waan nu ijaan hin agarre waan akka mootummaa tana keessaa nyaatee fixaarutu jira. Sun ammootu diinagdee. Diinagdeen biyya akka malee lafa geettee jirti. Uummanni Oromoo Alii Muusaadhaniin namicha tokko dur akkana nama fixuu ture. Akka malee sodaata. Namni akka malee sodaata. Yoo inni magaalaa san dhufe. Bulchaa Baalee kan ture. Magaalaa san namni hin buune. Biyya teenya amma soda. Namni hin sodaata. Namni gattee galgala isaa torba booda gad bahee hin deemu. Biyyiti akka hamaa keessa jirti. Mootummaan tuni mootummaa gartee Haayila Sillaasee, mootummaa Dargii, mootummaa Wayyaanee, mootummaa gartee uummata Oromoo walitti dhufeenyi isii tagabraatiif gartee warra isii bituu jecha. Oligaarkiif uummata jidduu amma jecha wanni jiru. Mootummaan Itoophiyaa tun ammallee contradictionii kana gara ibaatiin hiikuu waan barbaadduuf wanni kun ammootu waan hin taane waan ta'eef I think yoo nama dhageettu taate wannoon solutioniin isaa maalii jedhe jettanni namni wayii dura solutioniin isaa itti dhufna solutionii okay itti dhufna balaa deemaa jiru kana Abiy Ahmad takkaa Itoophiyaa hin beeku asin dura namni taarika barate hayyoonni Oromoo Itoophiyaan uumaan isii maali waan jedhu asirra bahanii dubbatan yoo kan raawaa baratanii jedhanii in dhagahanii wanni ta'e ammoo dalagaan wanni jedhu jedhan marruun ta'e warri olii kuni faannoo haa ta'u uuma fedhee haa ta'u ilaalchi jarri Oromoo qaban isteetni kun kenna jarri nu jala buluu qabanii namichi tokko afaan bahee deengada maal jedha saalfachuu qabanii jedha bilisummaa gaafachuu jarri qaanyahuu qabanii biyyi tajaraatii miti alaa dhufanii cadhisanii afaan amaaraa fudhatanii aadaa amaaraa fudhatanii afaan amaaraatiif aadaan amaaraa already biyya waan fudhateef jala buluu qabanii jedha wanni si gaddisuuf poointii irraa dhumaa dajane afaan amaaraatiif aadaan amaaraa biyya fudhate bakka gargarii amma afaan Oromoo yoo dubbatte namni siin haasa. Riippoortii hedduu dhageenya amma bilisiginnaa ofiisa jaraa yoo seente afaan Oromootiin hajaa hin fixan. Tiraajadii akkanaa kanatu jira biyya keenya. Tiraajadii dhugama tiraajadii 2019 biyya dhaqe poolisoonni afaan Amaaraati. Afaan difooltiin afaan Amaaraati Oromiyaa keessatti. Waan nama qaanjessu bara ijoolleen tiyyata asitti dhalattee guddatte hin dallalan hin aaran. Maaliif jarri Minisootaa yoo dhaqan namni afaan Oromoo haasaya gaafa biyya Oromoo isin geessaa hin jedhu maal itti fakkaate namni afaan Oromoo haasaya itti fakkaate. Eerpoortii disappointed ta'an achii jalqabe. Biyya teenya keessa afaan hin jiru. Meeqa Finfinnee dhiisa. Biyya teenya magaalaa xixiqqoo yoo dhattu afaan difooltiin afaan Amaaraati. Poolisoonni afaan Amaaraatiin waa'ee. Kuni badii eenyuuti? Badii OPDOoti. Badii mootummaati. Afaan Oromoo namni sitti dubbatu bara akka afaan gowwaa gartee afaan nama waan beekneeti fudhatanii amma naannoo gadi beektaa. Waan si qaanessa of si jibbisiisaa ummannummaan keenya kun ummata akkamiitii jettu. Dhugaa siin jedha dajane. Poolisiin tokko maal naan jedha asirratti fixaa. Nu dhaabee afaan Amaaraatiin nu dubbata. Kuni Oromiyaa afaan ofishaalli afaan Oromooti. Ma afaan Oromoo ati ammootu dalagaa steeta Oromiyaati naannoo Oromiyaati ma afaan Oromootiin dubbannee jedheen. Wanni na aarse maal naan jedhe beektaa? Qoonqaa minaallo qoonqaa afaan hin beeku bara afaan Amaaraa hin beeku. Qoonqaa naan. Balaa akkanaa kanatu jira. OPDO'n uummata xahaaruu miti. Amma bilisiginnaa ittee maqaa jijjiiratte malee dhiiroo bar yoo hin dubbanna jedhan badii jira. Halkanii guyyaa yoo dubbatan waa dhumatu miti. Uummata waa baratu miti. Amma caasaan isii ka biyya balleessaa jiru caasaa isii kan kalti dura jedhe san olii haga gadiitti saamichi waan ibi lafa Oromoo chabachabuu waan ibaati
kana yoo dubbatte maa dubbatte kasiin jedhullee akkasumatti so ani jaraan ammoo waan jedhu waan hattanillee nyaadhaa ammoo haqa Oromoo tanan dabsina silaa namaan ani jedheef hallan dhiiftu jedhu hattuma gaarii ta'aa jedhaan laal warra mindaa kafalanii fi asirra iyyullee hattu gaarii ta'a ummata keessan hin miidhina silaa utuu hatuu baattanii dhugaaf dhaabattanii gaari san hin goonu maallaqa hin dhiifnu yoo jettan hataa hayya nyaadha ammoo haqa ummata teessanis bada hattuullee hattuu gaarii ta'uu danda'an wayyaaneen hattuu gaggaarii qabdiitu hata'aallee ummata ofiitiifillee hin quuqamti nuka akkasii san dhabnee yoo ati takka jettuun lama jedhee ummata kee balleessuuf ka so waan akkanaattu nu mudate jecha barbaade